Islam salam, Islam peace, Islam love, Islam unity, Islam ni jaalala, Islam ni tokkummaadha, Islam ni nageenya. Bakka kanan fuula keessan dura dhufeef musliimota kutaalee Oromiyaa 11 keessa jiran biyya alaa fi biyya keessa ustaasota gurguddaa, sheekota gurguddaa, darasoota gurguddaa, abbootii amantaa musliimaa hundaaf dhiifama sin gaafachuuf kanin fuula keessan dura dhufeef. Akkuma beekamu amantaa musliimaa kanaan dura turuun koo hin beekama. Haa ta'u iyyuu malee achii ba'ee maqaa amantaa keessanii balleessaan ture, isin arrabsaan ture, quraana arrabsaan ture, nabiyyuu Muhammadiin arrabseera, hallaa arrabseera, isin gaddisiiseera, baay'ee natti gadditaniittu. Haa ta'u iyyuu malee jaalala keessan amma awweera, tokkummaa keessan awweera, nageenya keessan awweera. Kanin dhiifama sin gaafadhuuf immoo deebi'uuf mitiyan, hin dhufan, dhufuufis mitiyan, deebi'ees shahaadaa qabachuufis mitiyan. An kanan gara kiristaanaa dhufeef kaayyoo konatu beeka. Garuu isinitti balleesseera. Waantan isinitti balleesseef immoo tarkaanfii atattamaan irratti fudhattanii kanaan dura tumameeras, garafameeras, hidhameeras. Dhiifamas isin gaafachuun koo hin beekama kanaan dura. An kanaan booda dhimma amantaa eenyuun keessa galuut hin barbaadan. Musliimaa wajjinis nageenyaan jiraachuu, kiristaanaa wajjinis nageenyaan jiraachuu, mana islaamotaa dhaqee hojii hojjechuu, mana kiristaanaas dhaqee hojii koo hojjechuu. Kanan barbaada maleeni Allaan kanaadha, Muhammad kanaadha, quraanni kanaadha, waantan jedhu tokko hin qabon kanaan boodan. Bakka garuu isin islaamonni jaalalli keessan, tokkummaan keessan, nageenyi keessan baay'ee na hawwisiiseera. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. An dhufuufis mitiyan, an akkasin garaanaa laaftaniifis mitiyan. Garuu dhugaan siniin jechaa jira, kan akka keessanii kan nagaa qabu, kan tokkummaa qabu, kan jaalala qabu hin jiru addunyaa kanarra. Bakka hin jiru. Bakka dhugaa walitti himna jechuudha. Ani eenyuun amantii kamiin hadheessuufis mitiyan. Hayyoomillee taanaan gaafan du'u pheenxee keessatti na awwaala. Cheerchii bakka cheerchii nageessatti na awwaala gaafan du'u. Yoommoo cheerchii inni awwaalamtu jedhan immoo reeffa koo gubaa. Na gubaa bakka nagataa an du'ee jennaan maalla rakkisen. Kanaafi dhiifama akkasin naaf gootanidha kan hin dhufan. Isinii wajjin jiraachuun barbaadan. Nageenyaan dhiiras haa ta'u, dubartiis haa ta'u, musliimota kan ta'anii wajjin nageenyaan jiraachuun barbaadan. Jaalalaan jiraachuun barbaadan. Kanaadhaan kan hin barbaadan. Yoomillee jibbamuun barbaadan. Yoomillee hacuucamuus hin barbaadan. Fukukkirii eenyuun dhaquus hin barbaadan. Waaqa nuuf dhaabbatu malee waaqa dhaabbannuuf hin qabnu. Hin qabu san baqqaan an garees hin qabu kanaan boodaan an kophaa koodhan. Kanaafi musliimota kan taatan hundi keessan akka dhiifama naaf gootan jaalalaaf kabajaan isin gaafadha. Barri keessan eebbifamu. Ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo jirtu baga nagaa taatan, baga jiraattan, biyya alaa fi biyya keessaa kan jirtan daaqunoonni, qeesonni, phaaphaasonni, abbootiin amantaa gurguddaa Ortodoksii kan taatanii fi hordoftoota Ortodoksii Tawaahidoo kan taatan hunduma keessaniif nageenyi Waaqayyoo isiniif abaayachuu jecha kanin fuula keessan dura dhufee fi kanaan dura osoo isin nan tuqin, osoo isin nan ga'in amantaa keessan xiqqeessaan ture, amantaa keessan arrabsaan ture. Haa ta'u iyyuu malee dhiifama sin gaafachuuf hin dhufe, natu isinitti darbe, natu amantii keessan xiqqeesse. Kanaan booda amantii keessanis hin tuqu, amantii keessanis hin xiqqeessu. Amantii eenyuun illee ol kaasee amantii eenyuun illee gadi hin buusu. Ija tokkoon hin ilaala, isiniin jaalladha, isiniin kabajaa. Lammata ittiin deebi'u
dhiifama naaf godhaa isiniin jechuuf hin dhufe. Yoomillee taanaan akkan isin jaalladhu beektu. Kanaan booda ammoo namni tokko amantaa keessan akka inni xiqqeessus hin barbaadu. Amantaan kamillee walqixaa abbaan barbaade amantaa barbaade hordofuuf mirga guutuu qaba waanta ta'eef amantaa keessan xiqqeessuufis mirga isin qaban kanaan booda jechuudha. Isinii wajjin jaalalaaf tokkummaadhaaf jiraachuun barbaada yoomillee taanaan. Kanaaf hundi keessanii badiin kanaan dura isin irratti godhe isin irratti raawwadhe amantii keessan xiqqeesse otoo irratti hin lakkaa'in garaa qulqulluudhaaf onnee qulqulluudhaan dhiifama akkasiin naaf gootaniin jaalalaaf kabaja waaqayyootiin isin gaafachuun barbaada. Kanaan booda nuti waliif gaaddisa nuti. Kanaan booda nuti obbolaawwani nuti. Kanaan booda yoon beela'ee beela na baasaa. Yoon dheebodhee dheebuu na baasaa. Rakkina koo irratti argama. Rakkina keessan irratti argama. Nama amantaa keessan tuqu kanaan booda nan balaaleffadha jechuun barbaada. Eebbifama. Barri keessan eebbifamu. Isaan yaadaan baradhu isaanoo maal baratan? Dhugaa ruubii kiyya waa'ee wangeelaan beekanii ruubii kiyya barsiisuu hin danda'anii. Ruubii kiyya barsiisuu hin danda'u waasiin otoo hin barsiifne inneeti. Anutuun nan barsiisa ta'eeti obsan ittiin barsiisu na tuqa beeka. Nan beekan. Amma gaafuma meesti ilaal gaafuma ijoollee musliimotaa wajjin koo kirikkirii wal godhani koo arrabsoodha irri caala waajii akka inni itti arrabsu argite. Jarri arrabsu waajini arrabsa arrabsoodhaan dhala namaa amansiista. Asiin immoo waajin arrabsaa kun jibba musliimaa fi kiristaana gidduutti uumuudha. Yoomillee taanaan. Amma musliima gidduuttis jibba hin barbaadan kanaan boodan. Kiristaana gidduudhaas hin fedhan. Kiristaana wajjinis fuufimee musliimonni dhiifama dhiifama naa godhamu. Hoona ilaa kunoo waaqi dhiifama. Gaaraan irra deebi'ee dhiifama gaafa. Tiiktookiin hojjedha hundaa'u akka isaan garaa qulqulluu dhiifama naa godhan immoo nan barbaadan. Foon haadha koo naa yaachisu. Dhiifama immoo sii godhu isaan sii godhani wanta wanti sanaafi. Nan balleesse. Maayidaa isa kamtu narra akkamatti qaxxaleen deemu ture keessa maaltu na dubbachiise. Simmeetaa hawwitaate kaa. Nan balleesse. Reefuun gaabbe. Nan gaabbe. Ilaammati miiloko dhugaa rabbiin baay'een si jaalladha si kabajaa. Maaltu na lolchisiise? Waaqi dhiifama naaf godhu isaan arrabsiyyuu kanaan dura. Maaltu na dubbachiise waa'ee isaanii? Akka wallabuun barbaadan. Isaanis obbolaa keedha maaba wal abda silaa. Musliimis obbolaa keedha. Kiristaanni obbolaa keedha. Hundumtu obbolaa keedha. Waaqeffataan obbolaa keedha. Yaa. Gareen kun kan inni qabatee jiru ijoollee biyya Dubaay. Ijoollee biyya Dubaay hin jiranii wayyaa tokko suudhaan maashina qabatanii halkan guutuu naannaa bulan irraa birrii coruufi. Isin garee wangeelaa jettan kun utuu naqaa tokko namni qabalee shuggutii kee buusee ajjeesee maneedhaa gala. Kanaafuu meedha keetii qoradhu ijoollee peersentii 99 ijoollee durbaa biyya Dubaayitti rakkachaa jiran irraa birri funaanaa jiru. Birriin kun immoo eessa akka dhaqu amma jaallattu jibbirees karaa seeraas ta'u karaa maalis ta'u wanti itti deemamu itti deemama garee kun maal hojjechaa akka jiru hin ba'a. Isa yeroo namni dubbatu afaan qabiranii afaan abbaa ishee qabu afaan isheen nattuume. Ana afaan hin qabu. Kamiinuu dubbachuu nan danda'a. Hin barsiista miti qaati godhii barsiisi wanti fedhe sitti haa dhufu waan godhan immoo hin qaban. Warri garee wangeelaa hidhanii ijoolleen durbaa hidhatanii deemanii gorfamaniiti. Peersentii 90 jedhama ijoolleen durbaa biyya Dubaay jiran eessatti mishineerii bahu. Eessa kan wangeelaa buufii hidhaa walakkaa yeroo. Eessa dhaqu ijoolleen kun gubatan ofi ijoollee kana hojii isaanii irraa hojjisiisanii saayitii 24 gastii irra kaa'anii haati hojii immoo yookiin immoo madaamiin akka isheen fooqeetti ol baaftee gad darbattu gochuudhaaf. Gad darbatti immoo yeroo dhiyootti tummaa itti naan jira. Yoo isheen fooqirraa gad darbattee immoo ijoolleen bu'aan ooltu ta'e. Ani garee wangeelaati. Afuuftuudha. Akka jaallattee jibbirees baruu waan barbaadde fidi. Garuu inni isaan tajaajila ijoollee durbatti loogoo sana hidhanii akka nama harree ilmootti kishkishii wayii hidhee gadhiisuu itti hidhanii gadhiisanii kana qabanii yaa'an kun maaliidha inni eegisa. Garee kan jedhamu takkaa mana hin taa'amneen akkaawuntiin eessa akka ta'e eessa akka dhufe bilbila akkaawuntii sana hidhamee hunda isaa qabaan beeka.
maalirrattuu adiin akkaawuntii maalirratti hojjechaa akka jiru nan beekaan. Haa ta'uyyuu garee wangeelaati maaliif warri wangeela lallabanii miila qullaa caammaa ofitti baasanii namni bakkeetti laxaalaxaa maaf hin deeggarre. Galee wangeelaa tiiktookii babbanatee eenyu Mahammediini eenyu haati Mahammed jechuu bichaadha. Waa'ee haadha Mahammed maal isa galchee warra nama wangeelaa barsiisaa jiru maaf hin gaafanne maalitti jirtu maaf hin jenneen maal dhudhu maal nyaattu maal hin jenneen. Soo kanaafuu atiin dubbatiin yoo dubbatte ishee kaleessa deeggartaan si tuquu danda'u nama waan taateef immoo haaruu dandeessa. Nu yakka iddoo kee kaleessaatti hin deemne barbaanna. Kanaafi dhiifama naa godhii yoo ibsaan na baaseen beeku ibsaa waaqayyo bara kee eebbisuu baay'ee si jaalladha. Ittuma fufii nuyyuu kunoo dubbachaa jirra ati immoo ittuma fufii wanti ta'u hin jiru biddeen ija tokkooma nyaanna namni fideen nurraa dhiisus hin jiru jaaketti durfannu moffannaa suufitti itti goonee madeemna namaan qallabamaan jirru garee ishee ijjiin immoo mataan dhaabatu abbaan barbaadde. Danda'u jedhan rasuulli sahaabaa sana biratti maal jedhan beektu obboleewwan kiyya yaadee jedhanii boo'an rasuulli. Eenyudha obboleewwan keessa yaa ergamaa rabbii jennaan warratu ijaan nan argin amanee jedhan nageenyiif rahmanni rabbii isaan irraa jiraatu. Ilgeessanii warratu ijaan nan argin amane. Kan rasuula rabbiitu ijaan hin argin amane eenyudha ana dhamini isinidha miti. Rasuulli rabbii haadha caalaa abbaa caalaa guyyaa qiyaamaa wanti rasuula kan nabi Muhammad kanarraa nama hundarraa adda godhu maal dhabeettu haadha caalaa abbaa caalaa akka rasuulli rabbii nama jaallatan beektu haadha manaa caalaa abbaa caalaa haadha caalaa fira caalaa eenyuun ol akka rasuulli rabbii nama jaallatan beektu akka rasuulli rabbii isin jaallatan beektu guyyaa qiyaamaa jedhan rasuulli salawaatu rabbii assalaamu alayhi ummata kana keessa fiiganii ummatii jedhu guyyaa qiyaamaa guyyaan biyoonni hundi yaa nabsi jedhan isaan immoo ummatii jedhan yaa ummata koodhanii ummata keessa kaanii guyyaa qiyaamaa sana waggaa 50 dhaabata mitiire namni akkas jedhu rasuulli rabbii salawaatu rabbii wassalaamu alayhi ummata kee akka itti duniyaa kanarraa dhiistee deemte sanatti hin jiranii isaan karaarraa ka'ataniiru bida'aa meeqa keessa dhaqanii seenaniiru nuti adda sii baasaa jedhu malaa'ikonni salawaatu rabbii wassalaamu alayhi rasuula haadhaaf abbaa caalaa si jaallatu rasuula eenyuun olitti si jaallatu rasuula Faaximaa kiyya hin jenne guyyaa qiyaamaa yaa Faaximaa kiyya eessa jirtaa yaa Aishaa yaa Khadiijaa ilmaan isaanii yaa Ibraahiim yaa Qaasiim hin jedhan rasuulli yaa ummata koodhu rasuulli salawaatu rabbii wassalaamu alayhi rasuula akkasii jaallatta yoo ta'e rasuula akkasii ordofta yoo ta'e maalii fi rasuulli kun waan ulfaataa miti nama hin taane hordofiinii hiriyyaa hin taane hordofiinii jedhan miti baaf nama hin taane hordofta rasuulaaf bu'aa buusta miti mataa kee fedha kan itti bu'aa buustu nutiyyuu dhugaa dubbachuuf rabbiin warra isatti amanin waa godhu malee itu isatti amanne ergaan kun musliimoota qofadha kan inni ilaallatu jalqaba seensarraa illee kaaseera alayhi salaatu wassalaam rasuula akkasii subhaanallah laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah فداك أبي وأمي يا رسول الله guyyaa ambiyaan hundi miilaalame waan akkas ulfaatu guyyaa ambiyoonni hundi yaa
jedhan yaa ummati yaa ummata ko mee namni amma kana nama jaallatu eessuma argama subhaanallah eessi jira jaalala amma kana akkaafi bar sahabichi tokko maal jedhe beektu rasuula rabbiitiin qoreen isaa waraanurra jedhe maqaa sahabaa sanaa yaadadhu Khubayb natti fakkaata Khubaybidha maqaansa Abdallaa wanni biratti safannisanii guyyaa wayii eenyu biratti isa biyya Kuufaa bulchis kana biyya Kuufaa bulchi jedhee Umarii itti ergee Saad ibn Amr biratti fannifame quba isaa kana tokko tokkoon quba kanarraa kutanii quba kana tokko tokkoon irraa kutanii jismii kana tokko tokkoon irraa muran gaafa sana maal jedhee isatu rasuula rabbiitti amaniitii dhiisii jennaan rasuula rabbiitti amanuu dhiisuu miti jedhe rasuula rabbiitiin miidhamuu isaanii miti jedheen qoreen isaa waraanurra lubbuun kiyya itoo amma rifeensa kanaa baay'atee tokko tokkoon na keessaa ba'ee jedheen agartanii akkasaan rasuula rabbii jaallatan gaafa rabbiin kamriin haraama jedhamee haraamummaan kamrii murtaa'u laga Madiinaa keessa jedhan kamriin kuni akka galaanni yaa'u kanatti dolollee gadi dhangalee jedhan subhaanallah maaliif jennaaniin wanta rasuuli rabbii jedhan dhugoomsu nuti waan xiqqoo kana jechuun waan xiqqoo mee waa guddaa mahaa dhiisnu mee sooshaal miidiyaa kanarraa jijjiirama fiduuf namoota hordofuu qabnu qofa mi'a sirreessinu follow gochuu dhiisnu blookii goonee of jalaa baasnu akka namni illee sheerii nurratti goonan anneen ilaalle namoota diinii keenyaaf hin taane biyya keenyaaf hin taane saba keenyaaf hin taane namoota bu'aa namaaf hin buusne kamiyyuu follow gochuun hin barbaachisu irraa kaafachuu malee kanaaf ati dhuguma rasuula rabbii jaallatte yoo ta'e rasuulli salawaatu rabbii wassalaamu alayhi saahiba gaarii waa iloonfadhu saahiba yaraarraati baqadhu hiriyaa yara yookaan goddeenyaa sayidhama afaan amaariffaatiin jechuudha goddeenyaa yaraarraa fagaadhu jedhanii goddeenyaa yaraarraa fagaadhu dhaamsi koo kana eenyuuf isin warra namoota beekamtii qofaaf jettanii beekamtii isaanii qofaaf jettanii isaan hordoftan namoota beekamtii qofaan as ba'ee wantoota ogummaa isaaniitiin ala deemee laaqu namoota kanarraati fagaadha namoonni sun irra deebiin isinitti hima namoonni beekamtii qofaan gara miidiyaatti as ba'an namoonni sun akka mana ogummaa malee ijaarameedha yookaan mana ogeessa malee ijaarameedha namni ogummaa nama yaaluu hin qabne iddarra nama waraana beektuni kun dhaamsa koodha akka dhaamsaatti jechuudha warroonni asumaanuu na hordoftoota Ahmad Hussein Arbaa'i TikTokiin kun wanni ta'e guyyoota 12 TikTok irraan turre irraa badee waan hin tureef wanni isaa gadi bu'aa jira yoo xiqqaate follow 1,500 irraa gadi bu'ee mee viidiyoowwan ani gadhiisu copy linkii sheerii godha waan inni wanni godheef gaan hin beeku kanuma sin jechuuf insha Allah mee
eenyudha kan gastii keessa jiru? Nama tokko lama feeroo eenyu? Nan baajoo dhiifama naa godha saatiin natti deemeera. Nan ba'a. Akkasi guyyaa gaarii qabaadhaa. Ma'assalaam. Rabbi si naa milkeessu. Rabbi si naa milkeessu du'aa inuu godhaatti tokko. Rabbi si haa milkeessu obboleetti. Milkii ganda lamaanii Rabbi si haa milkeessu. Waan itti milkooftee naa wallaalanii wallaahi. Duniyaatiin aakaraatiin Rabbi si haa milkeessu. Namoonni cinqii keessa jiraatan cinqii keessa Rabbiin si naa baasu. Wallah. Waan Rabbiin guddaan waan isin hin yaanne waan isin nan argadha jettanii yaanne ol siniif haa kennu. Speeshaalii warri mana madaamii jirtan Rabbi jireenya keessan jiruu keessan isinii qajeelchee yeroo xiqqoo qofa biyya namaa keessa jiraattanii waa guddaa argattanii biyyatti galtanii jireenya gammachuu jireenya qananii kan jiraattan Rabbi isin haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sirriitti of eeggadhaa. Borii keenyaa yaadnu akkasuma dhiirillee akkasuma beeki dhiirilleen sii galee abbaa manaa ta'uudhaaf qophaa'udha. Namni sii galee namni umuriin isaa 20 dabarraa abbaa manaa ta'uu qophaa'udha. Akkana jechuun yaani otoo waa takka hin qabaatiin hafuudhu jechuu osoo hin taane qophii jechuudha. Qophaa'u jechuun fakkeenyaaf gurra eeggatu jechuudha. Bakka hin taane dhaabbachuu dhiisuu, waan hin taane haasa'uu dhiisuu sooshaal miidiyaa irratti dabalataan ammoo waa baratuu. Abbaa manaa ta'uu qophaa'uu jechuun yaani mana ijaarrachuu miti qofa miti. Maallaqa dalagatanii akkaawuntii irraa qabaachuu qofa miti. Namni kun bakka jireenya isaa jiraata. Jireenya kan koo immoo maaliif akkanatti jiraata? Akkamitti akkas jiraata? Jireenya kan koo namni naaf hin oofu ofii kiyyaaf hin oofadha. Garuu kanan bakka namni tokko illee akka jireenya kan kiyya keessa seenee akkanatti akkas ta'e asiin bu'ee akkanaan jiru hin barbaadu. Saniin ofirraa jaaladha bakka of ta'ee jiraachuu. Wallahi I don't care ምንም ነገር ቢፈጠር Okay, confidence in ke jechuudha bakka ofitti amanamummaan hojjetta waan hojjettu ittiin gaabbitu waan gootus mudannoo kiyyarraan baradha jetta malee wanti itti gaabbitu miti. Okay, wanti ofirraa jibbitu jechuun osoo waan kana sirreeffadhe garuu inni dadhabee wanti jettu. Miskiinummaan hin qabasi wallahi bakka ሰው ማመን beektee nama amanu san ostu ammumayyuu namni nama beektaani ammumayyuu jechuudha. Namootuma kaleessa waa hin taane naan jechaa turan iyyuu ammuma kanayyuu ni nama nasiif galee kana osoo hin dhiisee natti tola. Garuu dhiisuu hin dandeenye amalli si wajjin uumama miti. Inni namidha inni garuu namidha akkiit nama miidha garuu gara laafummaan kee irraa baratta mudannoo irraa akkana ni beekutti jechuun mudannoo kaleessa mudata irraa hin baratta garuu gara laafummaan kee daangaa darbuu keessan irraas barattee itti futta inshallah garuu baay'ee safariin kun taate hayyee gara laaftuudha jechuudha wantoota ofirraa jibbitu gara laaftaa gara laafummaan kee immoo si miidhe. yaa nama amanu ሰው ማመን gara laafuu osoo hin taane nama amanu ani gara laafuu haadha ko በጣም gara laafuu garuu nama amanu malee gara jabaata nama ni nama na garummaa gara laafuu nama tokkoon galcha jedheen abdii soddaa keenya tokko bar mul'atu. Okay. Wanti gaabbitoo booniyaati wanti gaabbituu hin jiru osoo gochuu baadhee wanti jettu. Wanti gaabboo osoo barnoota kan koo adda kutee as dhufu biyya Arabaa deemuu baadhee jedha. Kanatu na gaabbisiisa. Dhugaa keeti wallaahi yeroo namarraa fixu waan jireenyi hin guunne kana warabbe. Osoo barnoota kan koo baradhee jiraadhee
Akkas jedha malee wanti biraa wanni na gaabbisiisu homtuu hin jiru. Okay, inshallah hin barataa abshiri. By the way, bari booni biyya ambaati qabeenya caalaa wantoota fudhannee gallu caala waa baay'ee baranne biyya ba'uun keenya kana hin beektame. Fakkeenya nuti hanga kutaa meeqayyoo baranne iyyuu bu'aa bahii jireenyaa kana hin beeknu. Addunyaa tana iyyuu hin beeknu. Kan addunyaa dhiisii Oromiyaa 11 waan hin beeku gaafa biyya jiru. Wallahi hin beeku. Oromoon naannoo keenya san qofa waan jirtu irratti fakkaata. Innaa biyya ba'uun keenya nu miidhesi nu fayyadees garuu irra caala nu fayyadeetti yaadaan. Ilmi namaa tokko nyaataa hin dhugaa hin du'a bas Itoophiyaatti waan jireenyaa hin beeku maaltu akka jiru hin beeku bas duuti hotti dhufe numa du'a bas. Sagalee nuti biyya ormaatti waa baay'ee baranne nu miidhes nu fayyades bicha alhamdulillah hiree rabbi nu eera. Abdii akkam Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtaa soddaa keenya. Naguma jirtanii maashaallah yeroo akkana wal bira dachaatanii gorsa bareedaa haasaa mi'aaya kana uummata kanaa kennitan baay'ee tokko namatti tola. Ammallee gochi bareedaa fi jechi bareedaan afaan keessanii haa ba'u. Afaan keessa waan gaarii haa haasa'u. Dubartiin baay'isawee yoo haasaa bareedaa fi gocha bareedaa hojjette beektaa karaa rabbiitiif karaa namaatti illee jaalatamti. Baay'isawee hedduu natti toltan lamaan ninyam. Masii tanallee bagoola garee masiin tuni bannaati. Gisee wayii wallollee turre tokkite kana irratti asumaan dhiifama gaafachuu barbaada beektaa. Giseetiin shiftaa turte tokko. Namni jijjiiramaa amala fiin qayyadataa akkasitti hin taa'u. Hedduu takka kabajaan hedduu takka jaaladhaani xiqqoma girri wayii warra walitti buune gisee wayii. Atama soddaa keenya ishiinis intala keessanii amma baay'ee karaa keessanitti heerumte abdii bar intala keessanii ati soddaa keenya mataarra nu jirta obboleessa keenya. Ishiin dhiifama si gootu jaalattee osoo hin taane giddii ishii masii dhiifama si godhe jedhiin. Isiin illee kara kenna kana heerumte maashaallah. Maashaallah welcome siin jenne ka masii teenna baga nagaan dhufte. Ati soddaa keenya gaarii. Atamma intala teenna ilma nuu dhalta shamara nuu deetta. Maashaallah tiin jennee rabe hojii irra jirti fakkaatee biizii jirti. Waan ati jette kan rabbe taa kennaan illee waa jechuu barbaada. Barumsa barachuu irraa ga biyyaa baane waa hedduu barannee waan itti jettuuf beekta. Anillee gisee biyya jiru san beekta. Oromoon tunu sii galee oma naannoo kennu san bichaa jirtu nu fakkaata gisee baradhu tokko beekta. Waan Oromoo wayiin jirreenti fakkaata beekta. Bakka yeroo xiqqootti beekta gaarii gaara jira beekta. Yeroo san xiqqaadha xiqqoodha. Kunoo asiinillee gaara yoo asii echa laalte bakka san duuba waaqa jira fakkaata mire waan illee asuman dhaabata. Oromoon tunillee kan jira beekne akkasuma zuuraa san akkasuma se'a. Dhugaa rabbi biyya ba'uun kun beekta waa hedduu nama barsiisa. Akkaataa jireenya laayivii kan keetiillee siigalee sooshaal miidiyaan kuni waa hedduu nama barsiisa. Amma siigalee barsiisaan Itoophiyaa kabatee irratti barsiisaa eda'uuf hir'isuu waan akkasii siigalee akkaataan jiraafne shamarran illee akkaataa ilmoo itti dhalanan tireediin kun akkamiin nama dhufaame naamini. Baayoloojii irratti dhuguma baayoloojii kutaa torbaa eegalee. Garuu addunyaa tana beekuu hin dandeenyu yeroo sana isa barannus akkii kitaaba hawaasaa irratti Oromoon akka jirtu kutaa 11 akka jiru ni baranna waa'ee jireenyaa qulqulliin baranna garuu ta'us nutti hin beekamu yeroo sanaaf biyya san keessa jirraa naannuma san jirraa afaan keenya dubbanna nutti hin beekamu. Sigalee maatii keenya waliin jirra qananiinee jirra waan nutti hin beekamu gaafa biyyaa baanu garuu waa baay'ee barre wallahi alhamdulillah akka kootitti qaroomina irratti hin dabaladhe natti fakkaata jechuun waa baay'ee baran baga biyyaa baane maatii ofiitu akkamitti akka biyyaa ba'uu biyya amma fakkeenyaaf barumsa idilee kana amma biyyatti barumsa barachuun quraana ta'uu siigalee ijoolleen amantaa kiristaanaallee siigalee barumsa isaan barbaachisan baratuun kaa siigalee barumsa idilee kana barachuun inni garuu gaariidha garuu ifiin ammoo jechuudha. Itoophiyaa san keessa tokkorraa kaaftee haga yuunivarsiitii baratu irra biyya baatee biyya 2-3 dhaquu si wayya miknaatu akkaataa addunyaan itti jirtu illee argita.
addunyaa maantu maal keessa hartaa Oromoo walitti dhiyeessa sooshaal miidiyaan kuni sooshaal miidiyaa kana yoo hordofte Oromoon tun akkamii Oromoon kutaa kana akkamii amalli isii akkamii namni akkamii sii galee akka nama jabaa taatee qaramtee argamta jechuudha. Amma namni biyyatti tokko irraa yuunivarsiitii baratee digirii qabu wallahi billahi bakka sin taradda'u sii galeemi. Mikinaatu addunyaa tana waan nagarreef. Namni amma biyya maaliif akka walajjeessa waan barumsa dhabee fi barumsa barateera. Waadha walla. Garuu ammoo ilmi namaa kunuu maali jedhee sii galee sirraa hin fahamu. Ol fuudhee qabeessi ajjeesa jechuudha. Walumaa galatti biyya ba'uun keenya nu fayyade malee nu miine. Miimee abdii amma isa dhugaa dubbannaa amma mucayyoo biyya arabaa fuutee mucayyoo bareedduu buskuutii maasha Allah akka jettetti namoonni baay'ee si jala baasuudhaafuu tattaaffii isaan hin goone hin jiru garuu jaalaluma tolitti sin jedhe malee. Dubartii biyya arabaati moo dubartii biyya keessatu mee irra sammuu qaba jireenya kana beekame abdii isaa haqiiqa kanatti biyyas galtee biyya arabaa sin beektame. Amma asirratti beektaa amma dubartiin biyya arabaa tuni waa hedduu argiti beektaa waa hedduu argiti rakkoo argiti bal'oo argiti cinqa argiti si galemi. Ta Itoophiyaa sun maal argiti wanni isiin takkatti hin argitu hin jiru gabaa baatee zammeelii qabattee si galee waa guurattee hin galti. Jazbaadhaa iyyuu sin taraddaatu dubartiin biyya. Wallahi. Bakka an jira mire osoo ati yoo ati si galee mukarra dhaabdee tumtallee achuma teetteen bootti. Oma bakka jazbaa si galee waan tokko argitee mimata akka faayidaa hin qabdu dubartiin biyyaa amma wallahi. Maaliif waan beeytu addunyaan tun akkamitti jirti hin beeytu mallanni kun akkamitti dhufaa hin beeytu. Amma biyya kanarraa si galee gaafa Itoophiyaa kana galtu yoo ati kiisiin kan kee duwwaa ta'e illee waan baankiin kan ta'e guutuun birrii qabdu siisa warra Itoophiyaa. Even abadan osoo akka abdiiti jechuudha. Wallahi biyyaa hin baatullee osoo akka abdiiti biyyaa hin baatullee gaafa ammoo biyya galteellee biyya sanillee teettu sila. Amma yeroo baay'ee namni rakkatu namni si galee rakkoon baay'een gara maatiitiin ta'e gara waa hundaaniitiin ta'e gara mootummaatiin kara maaliitiin namni rakkoon irra geettu nama biyya araba kanarraa gale. Namni yoo asii galle Sagalee kiyya moboonii kasaati. jedhee namni sin taradda'u. Yoo ati waa dhabdellee homa birrii ho'i qabdu siise. Homa birrii qabdu. Abdii dubartiidhaaf respektii qabaadhu kaa biyyas jiraattee biyya alaas jiraattee nun arrabsini. No arrabatti hin jiru. Maati biyya jirtaa nu an dhugaa jirta himee boonii. Ati tarakkoo bal'oo argaa adhatiyya. Egalee tamadaamin siqartee darajaa kanaan sigeetti atama osoo biyyallee gattee sigalee laayivii akka itti jiraattu hin beektamu kanaatu. Booni yaani abdiisi hin galle bar. Amma fakkeenya dhiironni keenya harki caalu tokko laa hunda hin jedhu. Gallee durba xiqqashuu fuuna baadiyyaadha waa tokko hin beektu ishii waa qabdu san fuuna minaamin hin jedhu si galeemi. Galanii fuudhan. Inni waggaa 15 biyya arabaa taa'ee galaa jennume. Silaa jireenya kana jiraanni argine maallan olitti nun dhuftu kan argannu maatiitti keenya kana goona san goona umurii dhumatu yeroo dhuma nurraa deeme malee waa hin qabnume galeen fuudha jedha amma galee fuudhee haa jennume. Obboleetti gaafa ji'a tokko gaan birriin harkaa dhumataa dhuftiimi inni gaafan hunda biyya arabaa taa'eessa maallanni jetti bar eessa maallan eessa naqe maallaqa deemtee warratti siimatti firatti siimatti bakka isheen ittiin siimanne hin jiru. Inni immoo gisee sanitti dhaga'ama. Jireenya umurii isaa fixee waan hojjeterree harka bibittinnaa'ee karaa uumaa hin beekamne. Si galee ittuma taasaa baafate amma mucaa jedhamu san argitanii kanaan dura asirraa caaffaraa ture. Gareen dubartii maaloo qabdu fuudha jedhee ture. Galee fuudhee abbaa koo gaafa inni akkana dhufu ishee sokkite. Shuuf osoo dubartii biyya arabaa ta'e inni achi cinqamaa jira baadiyyaa keessaa gaala namaa eegaa jira hoolaa namaa eegaa jira jettee wallaahi yaadda badan irratti kara biraa hin deemu. Mujee jedhamu mucaa xiqqaa tokko xiqqaa miti garuu miti. Mujeen sun hin fuudhee siikoo. Laa yoo amma laala warra asirraa galtan kun jechuun dubartii biyyaa fuuna jettanii maraatina.
Wallahi billahi taatu biyya xiqqishuu san fuudhuu irra taasis diigalee mana madaamii keessatti ilmeen isii irraa deemee isii fuudhuu si hoyyee mikinaatu gaafa birriin tun dhumatte illee akka dhumatte si taraddaati isiin. Ta biyyaa sun ammoo gaafa birriin dhumatte osoo atuu dhumatte bakka birriin hin jirtu. Homaan jiru ittiin waan baankii bakka biraatitti sii galee yoo qaala sii galee nigdi baankii qabaatte waan hawaash baankii birrii qabdu si seeti. Birriif si jaalattiif si jammar dubartiin biyyaa sun ni nama birriin malee. Birrii makkaan kee ati daaspooraa taanaan dubartiin Itoophiyaatti akkaan si jala hiriirti. Ibin kanaa miti kootii bareeda ati godhannaan namni Itoophiyaatti ani kunoo nama Itoophiyaa raadiyoo kana dhufee si faana hiriiran akkanatti. Tamaasii tana fudhadhaa gala. Rakkoo balloollee waluma jaaladhaa wajjin si galee walii obsa bira dabra. Rakkoo wanni hin dabre hin jiru bisi jammar biyya lafaa kanarratti. Boniyye. Wayya abdii. Akkam jirta ati maaliif jirta sa? Nagaa kodhaan alhamdulillah. Masha Allah. Baga jiraata. Amin amin. Thank you. Sabrina ergadhu erganne ko si galchuu jedheen. Demo sittin ergamu private Boniyye mee akkaati yaada keetitti dhiiramu bultii keessatti mee heerumte haa jennu dhiiramu dubartiitu waa balleessa bultii keessatti. ani lubbuu heerumeen argine ani maal na gaafata waa'ee bultiirra. Okay, masiina deebista. Alatti deebisa qoy kenna. Oh, masiina yaada dubartoota irraa fuuna abdii qoobsa. Irraa fuudhi kaasiin hin heerumne isiin hin agarre amma eessa waa balleessu waa cinqoyyu. Okay, sure. Masii. Abet. Bultii keessatti waa balleessu wanta fee aartus waa balleessisu dhiiramu dubartii waa balleessu. Jireenya kana gadhaabuudhaaf eenyu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa gaafataa ture na fakkaate. Waalaikum salaam masi. Nagaa kedha. Naguma naga jirta. Jira galata rabbi akkamati. Nagaa masi teenna akkamati naguma. Nagaadha earfoonii badhee keewwadhee fagoorraan isin dhagaa turan bila koo biran turan. Ya dhageette mi dhiifama siin jedhee bar. Rakkoo hin qabu dhiifama raafi. Ayye. Kennaa maaloo dhagaafin kee. Anoo ganaa ji'a sadii moo meeqadhaan maalti beeka waan bulchaani mataan kan gootu. Inni min aqqaallo. Ndee ji'a sadittiin baradha anchiin oonash na'u. Guyyaa takkattuu ni baran. Miti ji'a sadi guyyaa takkatti. Okay. Guyyaa takkatti baran. Amma wal fuutan jaarsa kee wajjin mee ji'a sadii situ waa dafee aaree waa balleessuuf yaadamu isatu waa balleesse. Odoo hin soobilla almasiisa rabbi seeru ibsuuf dubaroo atu. Isamma yaani anatu akorrofa yaani anatu dallana waan xiqqashoo irratti fuula guura. Anatu aaraa jechuudhaan jalqabaa. Sigalee. Sabrina Maarree kuma. Aarinoo. Dhuguma natu ani bexaam itti ariifidha yaani nan muddama sigalee. Tasgabbiin qabu jedhu. Jirta masiin jirta. በጣም ittiin jarjara ውሳኔedhaaf nan jarjara yoo bakka ammuma na dhiisifaa jedhaan yoo no jedhe si galee ውሳኔ akkasiin qaqqabaanii amala akkasiin qaba. Okay, dubartiin jarjartullee bareeda bar bakka wayiitiif namaa tolti. Wanti sun nama miidhamoo nama fayyadamee ishee wanti sun miidhaa kamii nama ariifattee bakka na dhiisu. Daftee waa murteessuun suma miidhaa si galee. No daftee waa murteessuun suma miidhaa nama sana wanti mituun jiru si galee
Garuu moo dabar yaani yeroo sanitti aartee sitti fakkaata malee waan xiqqashoodha wantichi yoo xiqqashii boqottee bishaan qorraa ምናምን itti dhugdee tooraal ta'oo waan kanaaf akkasitti ibidda ofi qabsiisee ምናምን jetta sii galee. እና nuti warri shamaraa baay'ee xiqqoon hin muddamna tasgabbiin qabnu hin aarra waan nu arginetti yaa rabbiin tasgabbii numaa kennuun jedha waan biraa maan jedhamte akkasi carshala. Yaa sunimma haqa shamarri hin ariifatti. Garuu shamarri baay'isoo osuma ariifattu obsa qabdi. Wanni akka shamara obsa qabu hin jiru. Maa itti booni? Isaan lamaan kennaaf nasiin in ariifatu du'aayii goona. Du'aayii jabdu. Eenyu? Ijoollee lamaan ibsa. Masii fi Aishaa, Masii fi Kennaa. Masii fi Aishaa jedhu. Okay. Jaraa do'aayii goona? ሁንዬ ኖ እሷ አንገናኝም ማሬ። እሷ በጣም ትዕግስተኛ ናት። ባይዘው እኔ ትዕግስት የለኝም ወላሂ። እሷ በጣም ትዕግስተኛ ናት። ስላየዋት ነው። amma laal amma masi akkanumatti waan akkasiin jarjartu akkanumatti ulaaleen beekan biqinaatu namni in jarjarti malee masi nama karaan isii qulqulluudha namni akkana jarjaru kun namni akkas garaan qulqulluu miti qulqulluu nagaati namni akkana wallaahi isuma dhugaati amma masiini afaan kana xiqqoo jarjartiin beeksifti kun hawaasaa irratti jechuudha garuu garaan isii qulqulluudha nama akkana kana waallee qiimisiin qabatu waa garattillee silaa nama akkana akkam yeroo jarjare sanii osoo inni jarjareen baafatin si yeroo bakka dhiifamaan qaban nama akkana kana. Hin dhageessu. Bakka jiraan malee. Hin dhageessu. Dhiifama kan keessan hin dhageessu. Naaf hubatee wallahi abdiin naaf hubatee amala koo yeroo sana amma inni natti fiigu osoo of qabee na hammate yeroo sana dhiise baqqaani waan. Ani barra geeffadhu ani wallahi masi dubartii tana jechuun akkanuma achi ilaalee beekaa nama. Amma masiin nama kan barbaadde beektaa namni akkanaa kun qiimi takkatti siin qabatu waan itti dhufe sun yooma san godhee irra kara garuu nama akkanaa kan yooma san osoo inni sii galee uuma sin dafee qabda bakka injira miree dhiifamaa yenee qoonjoo minaamin bakka morma isii sana jala akkana qaqqabanii haayizoo bakka wanni ati jettillee gaariidha jetta. Achi booda halaas. Eenyudha mucayyoo maqaashee furnoo wajjiniin akkiiti namni jireenya keessatti walitti bu'a ati maal gootamee saaqiqata osoo osoo billaa. Aartee bakka sin dhiisa minaamin jetteen beektu? Amma ana furnoon beekta baay'ee walitti illee buuneen beeku beekta. Ani yeroo tokko beekta. Abdi jireenya keessatti walitti bu'ama waliin jiraata. Amma yeroo tokko ani wallaahi walitti buuneen beeknu akkasii beekta kenna ani beekaa aarsaa beekta yeroo tokko sagaleen kee hin jiraasa. Networking ka'een nu guys.